Dhuma torbee darbee kana Inistituutiin Meetiyoorooloojii Itoophiyaa gabaasa raagaa haala qilleensaa biyyattii ifa taasisee jira. Kanaanis roobni gurraandhala walakkaa kaasee naannolee kibbaa fi kibba bahaatti roobuu malee xiqqoo duubatti hiikuudhaan ji'a bitootessaa booda kan roobu ta'uu ifoomsee jira. Obbo Mulaalem Abarraa gaggeessaa kutaa raaga qilleensaa Itoophiyaati. አሁን እኛ በሰጠነው ትንበያ ምንም ተስፋ የሚያስቆርጥ አይደለም። መደበኛ ማለት በተለመደው አሁን ከዚህ በፊት ድርቅ ነበረ። አሁን ግን መደበኛ ዝናብ ያገኛሉ ተብሎ ነው። Akkas jedhu Obbo Mulaalem. Raagi nuti kennine kun amma wanta abdii nama kutachiisuu miti. Rooba illee argatu. Kana jechaan dura hongeetti ture amma garuu rooba amma ta'e ni argatu jechaadha. Egaa kunis haala qilleensaa jiru yoo ilaalle bitootessa irraa kaasee kan fooyya'u haga eebilaa kan turudha. Haalli qilleensaa garba bishaanni roobirraa dhufuurra jiru kibba Oromiyaafis ta'e naannoo kibba bahaa naannoo Somaaleef naannoo Affaarii fi rooba uumuuf kan danda'udha. Kanaanis dhibbeentaa 55 rooba idilee kaan kan dhibbeentaa 15 ta'an ammoo rooba idilee olii ni argatu jedhameetu eegama. Garuu amma roobni kun xiqqoo duubatti hirkifachuu mala. Kanaaf of qopheessaa turuun barbaachisaadha. Garuu bitootessa booda roobni kun roobuu danda'a jechuun dubbatu. Haalli qilleensa bishaan garba Paasifikii fi Atilaantikii rooba uumuuf ka'umsa ta'uu kan eeran Obbo Mulaalem jaarmaya mootummootaa dabalatee dhaabbileen raagaa haala qilleensaa hordofan ammas gaanfee Afrikaa bara haaraa 2023 kanallee dhiibbaa hongee keessaa akka turu raaguu eeranii jiran. ከመቶ ፌስቲቫል ስናየው 55% መደበኛ 35% ከመደበኛ በታች 15% ደግሞ ከመደበኛ በላይ ammas akkas jedhu Obbo Mulaalem dhibbeentaa yoo ilaallu harki 55 ol rooba idilee harki 35 rooba idilee gadi harki 15 immoo rooba idilee ol rooba bitootessaa kanaan argatu. Egaa raagawwan dhaabbilee kaanii rooba idileetii gadii jedhu gaanfa Afrikaaf. Nuti garuu wanti nuti mul'istuuwwan keenyaan argine raaga kana jechuudha jechuun dubbatu. Obbo Mulaalem roobni kun naannolee hedduu kan uwwisuu fi haga eebilaa kan turu ta'ullee dubbatanii jiran. Hongeen naannoo kibbaa fi kibba bahaa biyyattiitti mudate ammas jiraattota miiliyoonaan lakkaa'aman hanqina midhaan nyaataatiif saaxilee jira. Torbee darbee bakka hongeen itti hammaate jedhamu godina Booranaa qofaatti namoota 800 olii fi bulchiinsi godinichaa aangawoota naannoo fi feeraalaa gargaarsa midhaan nyaataa gaafate akka jiru itti aanaan bulchiinsa godina Booranaa VOF himanii turuun isaanii ni yaadatama. Ragaan jaarmaya mootummoota dhaabbata gargaarsa namoomaa akka jedhuttis ammas hongeen Itoophiyaa keessatti mudatee jiru naannolee Oromiyaa, Somaalee, Affaar, Saboota, sablammootaa fi ummatoota kibbaa akkasumas immoo bulchiinsa Dirree Dhawaatti jiraattota miiliyoona 11.8 ol hanqina midhaan nyaataatiif saaxilee jira. Gabaasa Sagalee Ameerikaaf Galmuu Daawit Adaamaarraa.